Kunoo kanatti harkaan hin tiqin boonsuu jirti. Arraan tanumaa shaantaas bittee biiti. Arra bootamee eegi. Arra shaantaa bittee veelootti keessatti. Taakoo irra keessatti akkasitti oofaa bakka ati jirtu akkasii garsiisu godhuu ta'e sigaa gurbaa kana akkam raadhame. Zakkoo fi jaartii zakkoo jechuudha. Rakkoo fi bilqisaa yookaan leencoo fi bilqisaa warra maqaa dhibbaa asii waa balleessu asii maqaa kaaniin fayyadamuudhaaf gartee maqaa dhibba takka baafatu. Bakka irraa qabatan hin qabdan isin saabuna gisee bishaan seenee akkam ni mushaatami. Hin qabamtan. Saabuna taatan malee dhukka. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota caalaa toob yerra jirtu isiniin jecha bakka jiraatanii. Egaa nagayaa fi salaamanni koo kan onneerraa burqee qilleensarraan barrisee bakkuma jirtanitti isin haadha qabu isiniin jecha. Eegaman hordofaan isiniin jaa. Arraa waan addaa waan nama dinqisiifatu tokkoon gama keessan isinii dhiyeessu jiraatii gaman hordofaan isiniin jaa. Egaa akkuma beekamutti Dr. Furmaate fi faamilii Furmaate yookaanis Mr. Jawaadeen jechuudha. Guyyaa kaleessaa waan addaa dheengadda isaa fi firii jaalalaa isaanii mana kophaa taa'u jiru akkasitti itti dhaqaniiti. Isaanii kophaa taa'u jiru isaanii firraa quban qabne dagutti manatti itti dhaqee akkuma gartan sanitti dhiichisaa turanii jechuu jarri kun dhaadannaa dhiichisaa mataa addunyaa tana wareersaa turan gammachuu akka goone yani lukkuu qabatanii arra kaleessa jechuudha. Kaleessa galgala Doktora Furmaateen ambar doktora miti profeesara malaanii profeesara ta'uu qabdiin isin jechaa ture. Ani nan bifanne gama kiyyaan Profeesar Furmaate ittiin xiqqaatu ni malaanii isin jechaan ture. Akkuma laaltanii agartan kanatti gaa dheeyteeti giiroo ni beeytan isa giiroo waan gaafa ijoolleedhaa akkasiin lafarratti boolla qonnee taphachuu ni turre san giiroo janii waan kukurfoota xiqqoo takka garree akkasii hammaartee jalan dheeyteeti niin fiiga jee if gubbaan gara gaggalchitee gurbaa guddaa san abdi obboleessa Ikraameeqa soddaa zakkoo yookaan rakkoo kasi dhukkeerraa haftee gangalchitee boo horofa san keessa isaa roobni roobaa qamal gaafattoo gubbaan roobaatti jira jalaan giiroo jira gurbaa dhukkeerraa hafte osoo harkaan hin qabatin. Egaa akka safuun cabsinetti harkatti baaftee hadiidaa fi sibiila adda addaatii fi mukaan osoo hin cabainetti. Egaa giirumaan raadaleeti. Mee namni intalti tun doktoraa miti profeesarri maruuni waan namni hin yaanne namni amma ableefaadhaan diruu qottoofaadhaan dha'uu ibidda rasaasa yookaan xiyyiitiidhaan dha'uu waan akkanaa tanaatu hijaa nama baasaa jira miti eega mana qabdee mana fiddee gurbaan niin fiigee jee yaalii wal olma qaaddiib. Naitee fi jirti karaan irra deemu kana guutuu akkasirra raaftee fiddeeti mana galchite jarri tumne irraa qafalannaan jennee firii jaalalaatii fi Mr. Jawaadeenis lakkii jetteen hin tumina harka nama baasuun haftee jirte niin boonsite akkami boonsite fuutee rifeensa dheeraa as ga'u laal rifeensa uummata hindii san gartanii miti higaa rifeensa uummata Rani mukarjeeva uummata janii takka beektan isa ijoollee hindiidhaa takka dur gaafa ijoolleedhaa takka mana viidiyoo janiitii kaaseta deekii guddaa kanatti kaanii dhayinee shilingii kafallee laalu turre uummata san. Akka uummata saniitti itti keessee asirra ta'a rifeensi akkasi boonsite waan irraa irruuti jira moo yaa Dr. Furmaate wanni siidhaamu yaa boosila bustaana kaa huccuu aruuzaa san beeloo mamaaree baana sanfaatti keesseena kuula kukkultee fi chaappistikiis gootee fi eeqa shaantaa qabatee kophee taakkootti keessee silaa gannaa baaftee. Kana dhiira joosan dhala isa gootee keessee yaaboo dubartii isa gootee akka fakkaataan akka isaalleen ulii gorsa harkatu. Irraa daleedee jirta akka ajaa'ibaatti irraa daleedeen siin jee akka ajaa'ibaa. Akkasi kaahoo bobboonsitee dubartii aruuzaa arra kannuu deeman fakkeessitee tolchitee egaa ni rifeensaas ni kaayyate naannoo. Mr. Jawaadeen kiyya akkasi gubbaa dhaabbatee maaltu harkaan isa dha'uu fi tumuudhaan inni isa ga'een jiru akka inni gartee mataa gubbaa gadduutti shoggoyyee gubbatti batee goora ga'e. Jawaadeen kiyya habiibi awoo baga gootee garuu immoo atii miti ka godhee beeke ati silaa akka keetiin ni tumamtee mireengat mana si dhufanii barsitumanii xarra jaanii isaa fi obboleessa keetii zakkoonis zakkoon faan hin qaanfatu sanuu obboleessa isaatti soddaa wajjin dhufee lukkuu fidee lukkuurra waa daleessisee gurbaa dhufee asee bar namni osoo lubbuun dhaga'u osoo kaayoo qaama isaatiif akka keessa jiru if beekuu namni nama mo'achuu nama jirti nama if wallaalchistee moo siiriidhaan nama if eega namni if wallaalle booda akkanaan godhe
akkasii miti namni osoo anis dhaga'u innis beeku wal duraa fi dura wal dhufaniiti sitta bata silaa jawaatee laal fuula kee kanarra si dhaabbatu kana dirree kubbaa godhee fuula kee kanarra kubbaa si taphata jawaateen zakko atis siis taate soddaa kee gawwaa saniis ta'e soddaa kee garuu akkas godhan gaa'ee mee harree isii hirtime dhiiroo har'a maaliin gabba'uu deemta ta'u maal haasa'uu deemtamee gabbaate Doktor Furmaatee yeroo dhaabbati jalaa dhokattu soddaa kee kaatiif dura buuftee miila godhattee itti fayyadamu jirtu san akka ashaangullitii roboota namtolchee sanitti akkas irraa dalayte giiroo hangan takka martee jalanneete gurbaa gara gaggalchitee boo'eef gubbaa. Loonuu ni jaallateen qofluun sun dhugumaa nu qabalchiistee boo'u dubbiin isi. Yaa Furmaatee ati kana waan addaan nutti as baasuu deemtaas akkanaa hin beeyne. Maaliif dukka irraa hin qabne sokkoo kana maaliif? Obboleessa kiyya jee jawaateen hin dubbatuuti mee takka dukka irraa kaasii hin geessi laabu harkaan nama dha'uun zamanni nama harkaan nama tuman hafee jira jettee osoo harkaan hin tuhin irraa dalagu jirta irraa dalagi feesa akkuma kana takka irraa dalagi hin agarsiisine qabbanaa hin hamusaa nurraa gattaa'u. Higa zakko kimiyaa ikraam jarasiteen kanaaf kimiyaa dheengadda na qaanfattee dhiifteemi mee harkaa mitiiti waan namni silaa hin yaadne fitiiti irraa dalagi hin agarsiisine qabbaneessi ummanni kun meeta irratti isaanii tanaan irraa dhiisanii yaa bora biyyiiti. Garaan dhadhaana dhugee moo'edha. Halgaddaniin gubadheemi. Wayi silaa bakka san jiraadhee jeetiin gubadhee beekan. Ogguu firii fi jawaatee sii mana hin jirre carraa san harkatanii itti fayyadamanii waan san dalagan. Eda garuu garaan dhadhaana dhugee qoflee qabachumaan dadhabee qoflumaan irraa dhumuu didee ilaa hammattu kun qofluttiin jira akkuma laaltee agartu kanatti. Eeysaa sii dhufte immoo wanni akkana karaa gabaabaadhaan nama kana adabuu ni dandeesse loonuusa. Duba nama kanaati duba isii tan akkami doktorummaan malaani doktorummaan nuun malee jenii dhaadatan. Doktorummaa isaanii maan ungarsiifne nuti bar nuti hujitti amanna malee afaaniimi. Afaaniimi hujitti amanna yaa zakko taa'ee ishee sakradhees dadhabee miindaltitu waan si hiluuf jirtuuf qabdi waan si qusachuu jirtuuf qabdi. Obboleessa abbaa mana kiyyaati. Gartee har'a jawaatee kana inni roorrootti irratti oofu jiraatus gartee inni kun badaa ta'us jawaateen bar isa kana yooniin kan hin miidhu taate booda namni uffachuun oolu olillee baafachuu baatu keessa isaatti illee obboleeyyummaan dhalootaati dhiini dhalootaas waan isaan jidduu jiruuf namni uffachuun oolu waan jedhutu isii qaqqabu jira xiqqishoo keessa isiitti. Siimaatiin jiraan international taekwondo black belt qabdii siimaatiin jira garuu namatti hin fayyadamtu bar dhiira kaa gara qabdutti yoo taate bakka isii lubbuun dhufteefitti itti baafattee itti fayyadamteeti lubbuu isii itti fa'aan nafsi yookaan ofitti lubbuu fi tanaaf ittisa lubbuu fi sana godhuudhaaf yaalii gooti malee. Nama akka keessanii tirki ganda keessa kana lafa dhadheetuma gola keessa deddeemeetuma si dhaadannoo malee afaan qabne kanarratti itti fayyadamtu isiin. Tana beekate. Ammoo hanga sirra geessutti nagartu guyyaa sirra geesse. Yaa bu'aan siimeetiin jira taa'e. Siifii garee teetanaas. Mee abdii mee dhaqiitii amma isii harkaa fuudhii mee ni dandeessa. Mee sumaan laalaa wiiti akka samii gubbaa'in akkasittiin gidaara keessaan hulluuqeetiin Filima hindi kalaalaa turre san ka gitaara keessa kana baansan asmaati mumarree baanan san dhugaa seetet. Moo Spider-Man fi Batman faa warra bararu fi mana nama gitaara irra deemu kana dhugaa seete. Bar kuni bar ijannu qara'u jiranii bar. Gurba. Akkasii jettee nama sodaachisiin waan akkasii qabaa jeen akka namni shakkeessu sodaatuuf. Yaaliin godhii waan akkanaa. Yaalii hin godhinii waan akkanaa. Bakka irraa dhufnes wal beeyna. Waan ta'eef. Hin jiru. Muka isa namni kasii hin jiru uumaa teenya keessa namni kasii hin jiru namni ka warra chaayinoota. Egaa isiin ammoo Doktor Furmaateen ammoo kaambaasii gartee waajjira barnootaa kan Bruce Lee fi Jet Li faan gadhaaban keessatti warra leenjii wajjin tokko jechuun hin danda'a. Isii ittiin amanammaas dandeessi isii san akka barnoota sanis qabdu. Mush afaaniin osoo hin ta'in hojiidhaan. Meetar mutakka baafadhuuti namni kun hundi haa kabajaa fi godhee naamusa isaatiin taa'uuti gartee waan kana dhugaadhaa jeeti tar mutakka nam tokko irratti anarrattuu waan taane garsiisiiti mee dandeetti ta'e oguma takka miila kaasiiti osoo lafa gadi hin deebine qilleensa irratti ogu torba miila kee kana deddeebisiin gubbaan dabarsii garsiisiin jeen lakki yette heerri keenya nuun ayyamu wanni ilaa darajaa saniitiin nageessisaa yoo dhufte ammoo niin garsiisaa ammoo kan mal lafaa ka'ee garsiisuun heerri keenya nuun ayyamu jette. Irbu senne bana itti gizeni bichirraa eebbifamnee baanu kambaasii sanirraa international taekwondo sanirraa. Kanaafuu zakkoo keenya taniin siidhaamu ifin qisaasin ifittiin taphatiin naamusa kee godhii gattaa'i yoo dandeessamee deemee abdii san harkaa baasee amma. Osoo kanatti harkaan hin tiqin boonsuu jirti har'aan tanumaa shaantaas bittee biiti har'a boodamee eegi. Har'a shaantaa bittee veelootti keessatti
taakoo irra keessatti akkasitti oofaa bakka ati jirtu akkasi garsiisu godhuu ta'e sigaa gurbaa kana akkam raalaatti. Isuma kanaani mana ati jirtu godaati lafa jalatti mana qotodheetiin jira. Na arkuun na dhaqqabuu hin danda'anii. Niitorkii xiyyaas xalabuu hin danda'anii jettu san akkasitti niitorkiin kee xalabame tokko isuma abdii qabamuun isaa niitorkiin kee xalabamuudha ni fida odeeffannoo bakka ati jirtu. Akkasitti akka gogorriitticha keessaa fuutee si harkiftee si fiddee ija addunyaa dura. Hawaasa Oromoo bakka jirtanitti kunoo innis kanuma akkasii goda keessa deemee darba joosanii gaafa isiin jette akka ati afaan ati gadi hin baatee ammaas dubbattuun seega. Tara takka dhuufuun dhiirummaa. Lama dhuufuun ammoo harrummaa. Saniifuu caljii goda keessa taa'e naamusa keetiin. Nagee kanni namaa. Of hin takkeessinaa. Nam sadii hafeemi. Leengadda keemina arraabdiimi lamaa hafe. Zakkoo fi Ikraame. Zakkoo fi jaartii zakkoo jechuudha. Rakkoo fi Bilqiisaa. Yookaan Leencoo fi Bilqiisaa. Warra maqaa dhibbaa asii waa balleessu asii maqaa kaaniin fayyadamuudhaaf gartee maqaa dhibba takka baafatu bakka irraa qabatan hin qabdan isin saabuna gisee bishaan seenee akkam ni mushaatami hin qabamtan saabuna taatan malee dhukka isin irraa kaasa namni laakiin ammoo hojii namaan baasinaa nagee sammuu biizii naman godina addunyaan guddattee tatawwartee jirti addunyaa tana jala fiiguudhaaf namni sammuu isaa tana shaqqaleetii gartee daleessisee addunyaa tana jala hiriiruudhaaf bakka addunyaan keessa gahuudhaaf bakka namni yaadu isin asitti gufuu namatti taatanii hojii biraa sammuu biraa nama baaftanii nama shakkaltan. Kanaafuu haasoo isinin dheeradhee dhiifamaa galatoomaa waan dhufaa jira garuu adabachuu baannaan tatanarra hamtuu waliin harkuu ta'e.